السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تخينيا سيراتك غرانا بلليسي وان سيوني فين اسنيفيس قودي أبار ربين الراغور فما يچو دافين الرانتنا دي أدي قياتو كو أدوني في فيان كمني هاتي ركب ستة يرو دبين اتجاباتي غنا مسوبي الربولاني اتقراء بولاني دوات قد بولاني هقاني في جيرو حامله الرام مرتبودا مجا دائما تقوق أبدي مجا سنت تسديه سايته مجا سن إفبير خيسه هقوتا كرونغته هقوتا كفر خيسه هقوتا كتشك أبدي يا بامنا خيا أني غلا خيه يا حواس خينيا وبلغون كي يماتي خيا ورّي أستيسن هندينو أولي وانا قد هندن ديسني مجا دائما خنا هدرا إسنت أمانة إغربي تسنت أمانة يا أبا من خيا نمنين أنا هي سنين دي سود أدي مجاهنا نران الرامفتين نران دقتين جتة رامته عندهم دبوت شفته أبا منا بوت شفته مجاوان أمان سايا تبين نجالو مجيء ثاو خنا فاني نمان بين خنا ديفته خلا الدنيا دا رامته الدنيا را رامته خلا آخرة را قطه أشبه ده مالتو تهلات مولينا وردفنو أشبه ده ممتته eega isii gaggeessaniin booda abbaan naasuudha waliin mucaa san qabatee otoo ni hojii jiru ni foosifna jedhanii mucaa kana isaa guddisuudha jira haadha manaaf foosifna jedhanii yeroodha foosisan tunis ijoollee ni tolti tunis maatii ni guddifti mucaa kana laatanii ni toltiif jedhanii osoo ni filaalanii boodarra intala warra abaluu takkaatiitu qooytuudha intala sanaa foosifnu jedhanii dubartii takka dubbisanii gorsanii yaa intal mucaa daa'ima tokko dhiiftee haatini mucaa sanni dhaammattee nurra dhaammattee guyyaa qiyaamaa wal arkuun oollu jetteeti qabrii keeysaa isin ollaala arra fagoo adda deemnu isiniin na booda jira isin duraan deeme malee jettee dhaammattee mucaa sun amaanaaf irraa eeguu dandeessaa jeniini jettee akkasiin intala fuusisan yeroo fuusisan mucaa kana hamma xiqqaa duraa qabdeetuma boodarra duuba shayxaannitti dhufee keessattuu eega maatii fi sarkattee mucaa harkattee booda mucaa kasiidhaa kayni fi deesse kanaa fi mucaa kana ija laaluu eegalte laakiin ammoo abbaa kana hoggoyyuu mucaa kana jedhu kanaas dhuma garti idduu takkammoo ni hinaafti haadha siitii haadha mucaa kanaatiin narra qooytuudha jechuudha taraa takkatti dhaga'ama taraa takkammoo osuma onneen akkana jettu mucaa kana waa xiqqoo innis guddate bakka abbaan arkoo miti bakka abbaan hin arka ijaan hin agarretti zallamti jechuudha abbaa miti bakka abbaan hin agarretti mucaa kana zallamti mucaa kana miti san duuba boodarra mucaan kun osoonii fi baarageetuma tanamaa keessaa biheetuma akkanuma rifteetuma jiraatu abbaan dhufuus abbaan maaliif akkana rifata jaanii sodaa siidhaatiif waan akkan dubbatu kana iddoo abbaadhaas fayyaa dhabee gunii fi fayyaa dhabee abbaan dhukkubsate abbaa dhukkubsate kana guyyaa karaa du'a achi garagalu abbaanis karaa du'a yeroo achi garagalu abbaanis dhaammatee yaa haadha mana kiyyaa mucaan kun dhaamsa duraanis na dhaamame arra anis sittiin dhaama ijoollee lamaan tana ijatti narraa laalin ija takkaan naa laale hadaraa ji'a osoo dhaammatuu biraa du'e amma dachiin bal'atteef duuba isi a'uudhu billah mee dhaggeeffadhaa dachiin bal'atteef tanarratti gaa wali namni isiitu qunjiruu mucaa kana halkanii guyyaa cafeeyti yoonni fi mana barnootaatiin deema jee mana barnootaatii maal gootettee tumti ni ergiti yoonni fi inni rafu jiraate kaateeti ergiti ka mucaan siidhaa taa'uudha jiru yoonni fi inni taphadha jechi deebi'ee dhufteeti mataa keessaa gacafeeyti mucaa halkanii guyyaa adurruma hantuutu eeggattu jechuudha san guyyaa tokko mucaan duuba odoonii fi kanatti jiru ijoollee deftara fudhattee mana barnootaatti deemtu tana arkee rifatee jala kutee guyyaa tokko beektaa ijoolleen bakka itti raawwatu walgahan tana bakka itti taphatan tana feetiimi ni barbaaddee ni dhabdee ijoolleen za'aa ja'a mana barnoota irraa galtu wajjiniin dhufe as qabdee garaa beelaa keessa tumtee garaa lafa gaggara galchitee miilaan irra jettee maal ta'uudhaaf ati deemta jetteeni
mucaaca feeyxee hogguuni fi ganditti dirmatan maali jeniini kana nurraa dhiisiyattee loltee boodarraa hogguuni fi aduun dhiite siyachaadha gandi hundi na arrabse siyachaadha gandi hundi waan naan jee ati qaalii xiyyan gootuu narraa deem jettee halkaniin rooba keessa dukkana keessa mucaa daa'ima gaxariite mas mucaan mana kanaan ta'a akkan jenne uleedhaatti jira nin deema akkan jenne alaan roobaa jira bokkaa kabidhaa kanaa jira laakiin filannoon qabu akka ta'uu hin qabu caljii osoo dukkana keessa deemuu mana tokko moggaa dhaqee hoolaa dadhahee bulee ka'ee ganama ammas warra keenyaan na ari'ee jeetuma bulee guyyaa kan achi deemee biyya fagoo dhaqee qubate mucaan eenyu harka dhaqee jaarsa tokko bira dhaqee jaarsi ilmoon qabu yaa abbaa kiyya yaa isaa sa'atanaan deemta jee guyyaa kan hogguunii fi qabu barani ummaan tiyyaas narraa duute abbaan kiyyaas ni du'e ummaan tiyyalleen abbaa kiyyan na dhaammatte janii abbaan kiyyaas akkasumatti talammee isaadhaa tanatti na dhaame halkanii guyyaa na cafeetti akkaan ta'uun qabu hiriyyaa tiyyaa hojii yooniif hin gebbee yooniif hin ol deebi'een hin tumama nyaata immoo nyaata qabbanaawaa yookiin ka guyyaa lama faa bule waan silaa re'eedhaa kannan waan silaa loonii kannan naa kanneti osoo ittuun rooba keessa tumtee na baaftee ji'ee mucaa jaarsa kanatti himatee jaarsa garaa balleeyse jaarsinis ani ilmoo rabbiin unaan kannine na bira taa'i anaa si barsiifata sababa ati barnootaan baradhette si tumte ji'ee mana barnootaa naqee amna guyyaa lamaaf bakka sanirraa jira mucaan gulii barnoota isaa akka waan irra haareetti haadhaas harkatee abbaas harkatee warra ilmoodhaaf dheebuu qabu bira dhaqee mucaan baratee naamusaan guddatee maaliin si himaree nama duraan gabrummaa keessa ture guyyaa keessaa bilisoome qo'atee barnoota isaa akkaan dubbisee ijoollee wajjin hin taphatu namni hundi mucaan akkanaa maalinuma jan ellaanni adabachi fudhatee ellaa gabrummaa keessaa bihe taphni ijoolleedha baxaraanummaan asii ijoolleen itti jirtu tun isan qabdu qabxii olaanaa fidee osoo ni fija'u yuunivarsiitii baratee fixatee ogeessa fayyaadhaa tahee haakima guddaa itti gaafatamaa ta'e duuba zabanni dheeraa ta'e eegaa zabana 40 gahan booda guyyaa tokko halkan itti bilbilanii namaatiitu dhufee kottu daddafii dingadanyaadhaa dhufee jedhanii yaaman hoggaanii fi dhufan dullattii takka arkee inni waan beene gaa isiinis isan beeyne dullattii tana duuba odoonii fi olii qaqqabuu qaama kanaa gubate qaama gubate kana osoonii fi ilaaluu maalirraa akkana taate ennaan amata 20 duraa amata 30 dura jettee gaafa mucaa kana manaa ariitu san himte maqaansaa Mustafaa Muhammadi maqaansaa Muhammad Mustafaati Muhammadi mucaa tokko kunoo akkanatti abbaan dhatte haati dur dhaammattee haatiinis abbaanis gaafa duuna dhaammate rooba tokko keessaan ari'e roobu isumaa gekkute bakakkaatti akka buutee akkana ciraa kana na dhooyte dawaa fi goggodhaatumaan jira amma saniin na guba sanii akkanan na balbalchuudha jira yaa Muhammadoo eessa jirta oofumaan si gaafadha dhiifamumaan si gaafadha eega mucaan san mana sanii bihee an takkaa fayyaan harkanneehi isiin jette hin beekne malleenni eessa laata tan akka gaafattoo na mudatteeti jechuu qalbii keessa osuma inni jiruuti holaarra dhaabbatanii Doktor Muhammad Mustafaa kottu janii namni biraa bakka biraatti yaame akkanamattiif gubbatti agartee rifatte hoggaan eebinni gabbeeho osuma isiin mucaasanii moo maqaa walitti dhufeettee yaaduudha jirtu hoggu dubbisee ol seenu yaa Doktor Muhammad Mustafaa khajaamu khaniin durbaase si hoggaan eebinni jee bushukje isiinis booche mucaan siidhaa ka isiin duraan osoonii fi ije laaltu biraa isa fi qabdee isii irraa haakima fidee sala jira isaanii walitti haasaa jiru dhageenyaan ol seene hoggaaniif ol seene yaa baleessa kiyya si Muhammad keenya jeeni mucaanis Khaalidii fiqqabe hoggaaniif fiqqabee walirra booyan yaa Muhammadoo ani gaafas namaa jalaan si godha jeetiin si baasee qoroo bakka tana geesseeti ani guyyaati baatirraa bakakkaan na dhooyte bakakkaan na buute qaamni kiyya na guute ati bakkaadhaan sii qootee waan jirtu rabbiin guddaan bakka siqaay rabbumaa jee qaaliqumaa jee addunyaarra gubadhe akka anaa gadaadhatti hin gubanne afuwinnaa gubanne rabbii qaaliqaa ijjiraarra dibra jetteen hogguu kana duuba bakka abbaa kiyya bakka ummaa tiyyaa jee osoo si qabdu
rooba keessa na argite bineensa duraan mana ol naquudhaan mana namaa bulee achirraa deemee guyyaa kan mana kan dhaqee rabbiin bakka tanaas nageesse guyyaa san silaa niin bula mana buluuf siin sodaadha niin deemuuf waraabee isaan sodaadha deemuuf waraabee isaan sodaadha tana dhaquuti atis guyyaa sun irraa hidhamte ani guyyaa sun irraa hin hidhaadhaa hiikame jeeni odoo lubbuuni mee boo isaa mi rabbii jecha dhiifama naa godhe osoo jettooni addunyaa irraa baate osoo dhiifi lubbuun osoo dhiifama inni hin godhiniif addunyaa irraa baate eega baate fuudheef irraa gaggeesse ummaa tantee dhiifamaan godhaaf jeeni mucaan yaa obboleessa kiyya silaan akka ammaatiin waa beeki obboleessa kiyya isaa riitee ani isa duuba waa nyaadheen dhuguun jaanummaa xiyyaani firraa dhiifama naa godhi ummaa xiyyaafis godhi jeeni akkamiin si godha yaa ilma kiyya yaa obboleessa kiyya abboodhaan waliin nu dhale abboodhaan waliin dhute yooneefi ummaan tantee illee na wallaalte jeeni boodarra mucaasan fiqqabee mucaasan guddisee akkasii waliin deemani obboleessa kiyya obboleettii tiyya rabbiin isii fudhate siisni fudhata namni ilmoo abbaan haadha siidhaa hiikerra dhuftees namni ilmoo haati duuterra dhuftees ilmoo teessan itti ilaalina akka rabbiin booda isiniif faayidaa godhuun beeytanii rabbii guddisa silattuuhi isinii miti ka guddisu atis abbaa manaa ilmoo tantee too'adhu hoggaanee fi haati manaa bira haadha tantee haadha bira hin jirre ilmoon sun eessa jirti jii atis too'adhu ati isin lachuu waliin too'adhaadha rabbiin akka ammaa beeyta malee akka boodaan beeytu ilmoo tana tani tiyyeettuun tana faayidaa dhoorkeen rabbiin tan ati tiyyaa miti jettee achi dhiibdu sun rabbiin faayidaa irra kaayaan siin ja'a saniif jecha hijaan dalaginaa hamtuun dalaginaa guddina ilmaanii keessatti ifeegaan isin hin ja'a seenaan tun hin attollaaniin garaana balleessinaaniin isiniif qoodee irraa fayyadamaa waliifis qoodaan isin hin ja'a walaa taxsabanna allaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun rabbiin waan namni zaalimni dalagu waan ati balleessitu ni dagatan sahin rabbiin ammaas yumhilu walaa yuhmilu qaba namaa qaba malee hin irraanfatu galmeen rabbii wanni takka nyaattu raammoon hin nyaattu galmee rabbii wanni gubuun jirtu gubboon ati yookaan malaamaltummaan kannite jalan narraa dabarsii yookaan akkas narraa godhi yookaan achiin dhabamsiisii jettuun jirtu astaghfirullah yaa rabbi na araarami jechuu qofaatiitu galmee rabbii sirraa kaasaa namni waan tana dalee diyoon ifi jiraattes ammarraa iflaalii lubbuu tanteeti deebiin siin ja'a wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh